Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi. Maal jechuudha ni beektaa? Laaffisnee laalle wallaahi. Maal jechuu akka ta'e ni beektaa? Ni beekta na fakkaata. Ummata keenya kana akkamitti hin galleef? Akkamitti wanni kun akka jabaa ta'e, humna jabaa qabu guddaa isaanirra akka ta'e akkamitti ummata keenyaaf hin galle? Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi. Rabbiin ol ta'e guddaan mootiin addunyaa aakhiraa nabii keenya irratti salawaata buusa. Akkasumaanuu malaayikatoonni isaa hundi nabi irratti salawaata buusa. Rabbiin keessi ajaja. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi. Yaa ayyuhalladhiina aamanu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Irra deebi. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi. Yaa ayyuhalladhiina aamanu salluu alayhi wa sallimuu tasliima. Keessa gallaali. Nama akka kiyyaatiif akka keetii kasagaraa dhaqu dhiisi. Nama akka kiyyaatii fi akka keetii lifcaacaa qushaasha keessatti, ka wasaka keessatti, ka dilaawu, ka rakkatu, ka dhukkubsatu, ka miidhamu, ka if dagatu kana dhiisi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qulqullaawaan waa hundarraa ni ja'a. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladhiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Nabii keetii irratti salawaata buusi. Baxabbaxnee akka waan itti maal maqaan isaa shurbaatti baxabbaxnee isiniif kadhinaa gusan dhuydanii moo baxabbaxneeti sammuu isin baqeessinee isinirra neena. Inna Allaha rabbii jee habiibii kiyya kay lafaa dammaqi. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladhiina aamanu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Fi atii da'iifni kun, laafaan kun, irraanfataan kun, dadhabaan kun, dhukkubsataan kun ka booda du'u. Salawaata nabii keenyatti buusuu dadhabne. Nabii keenyaaf gaachana tahuu dadhabne. Nabii keenyaaf hadooduu dadhabne. Nabii keenyarraa adawwii qabuu dadhabne. Nabii keenyarraa hafaaniin jechaanillee waa takka godhuu dadhabne. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ummata hawaasa dukkanaawaa sanii wajjin immoo kan yaa Rabbi bilisa nu godhe. Yaa Rabbi nu dammeessi. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabii. Yaa ayyuhalladhiina aamanu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Hogguyyuu isinitti himan. Hoggayyuu isinitti himan.